Keenyu malee injisanii xiqqawwee harka guuranii nurratti duulchisanii bineensa foon nu nyaatee dhiiga nu xuuxaa ture guuza nu yaammatanii ola deemaa Oromoo osoonni lubbuun jiru osoonni dhidhiitatu ibiddaan affeelanii garii manaa baasanii ajjeesanii darbanii awwaallata dhorkanii bineensa nyaachisanii akkana keessa jirra gurraanni dhageessanii maadheeyyaa Oromoo qaciichaa lammiitii yaamaan kaanee tetteessanii gariin keenyan dammayne yaa Oromoo arralle lafee warsee isaan cabxuu yoo waliin cabsan malee akka lafee warsee isaatti numa waliin caccabsaa jiran dhiiroo arralle heddumee iseen nu uume rabbiif galannaa gayu sila akka dunu duulaniin qaata dachirraa dhumne rabbumaaf jirra malee si dhufeenaa nafadhu mallattoo guyyaa roorrootti wal abdachiisanii itti walii dirmatanii roorroon birraa dhorkanii laftuun harkaanuun qabdu tunta duriin gargarii ka'aa garrii afuufaa itti hoyyoobbee isine haatti golgolee isinu akkas malee jiidhanii nagayanuun kennanii yookaan hadaamii ollaa qoree agamsaa jirtu kun garaagarummaan qabnu nagayarraan harkannu nu tuttuqundiisanii maqaadhaan baduu mannaa mataan baduu wayyina mirga boortaan saamamne boortaan deeffachuu qabna hordaa isaanii buqqifne yoo lafaan tumne malee nagayanuun harkennanii gurranuun liqeessanii ibsosobuun baddina afaan qawweetiin malee bilisummaan hin jirtu waboocinaa hiriiraa karaan nagayaa jirtu fayyaataa koreen arra sirna kana nu yaadachiiftan keessaafuu dhaloota har'aatiif waan guddaa dhugumaachitanii galatoomaa fayyaataa keessaafuu hayyoonni keenya hagi tokko biyya kana eegaan dhufe jara keenya haga waggaa 10 jira hayyoota keenya namuma murtaa'e tokko hammuma tokkoon dantaa Oromoo tana jala kafuuf harka kaan dantaasaa jala fiiga aangoosaa jala fiiga warri duratti mataarratti baadhannee dabilmaa indi qaban jennee qabsaa'onni Oromoo mataarratti baadhatee maqaa isaanii kana deemaanii ture hundinuu warra akkan warkatti tattahannee arkitanii hammi ammoo dantaa Oromoo tana jala kukkufaa jirtan dhugaa dubbachuudhaaf abaluun jechuu baadhees galata qabdan hortee Oromoo tana biratti galatoomaa jabaadhaaf bakka jirtan maraa warra isa finiinsaa bara dibbaa wanni nu barsifte diinannuun firoomu hogguutti jallatte seenaan bara dibbaa wanni nu barsifte diinannuun firoomu hogguutti jallatte nuuf bakka bu'eeti dharanuu waywaata ifnu dagachiisee barnu galaafata kaasaa yaa ilmaan Oromoo nu kaasaa gabromsaan nuniideen bukkaane hittisaa kan bira kan buune iddoosaa bakka jirtan maraa warra isa finiinsaa